Darbii kanaan Inter yoomuu shaampiyoonii akka ta'u AC Milan ammoo tapha darbiitiin mo'atame morkataan isa fuulduratti shaampiyoonii akka hin taane daangessuuf taphatus hin milkaa'iniif hafeera. Tapha kaardiin diimaa 3 daqiiqaawwan dhumaa irratti itti mul'ateen Inter goolii 2-1 mo'ee mirgaan galee. Tapha si'ataa fi miirri wal mo'achuu olaanaa itti mul'ateen taphataan duraanii AC Milan Francisco Acerbi daqiiqaa 18ffaa irratti kubbaa rogarraa dhuftee Benjamin Pavalateef galchee Inter dursaa boqonnaa bahan. Di Marco with the outswinger, Pavard's flick on and Acerbi scores! The former Milan player gives into the lead! Boqonnaa deebii daqiiqaa 49ffaa irratti ammoo Marcus Thuram kubbaa fageenya irraa rukuteen galchii lammaffaa Inter Milan ida'eera. Qabxii taphichaa jijjiiruu fi shaampiyoonummaa Inter Milan bulchuuf carraaqaa kan ture AC Milan irra deddeebiin goolii Interitti siquun fooyyee ture. Kanaanis daqiiqaa 80ffaa irratti Fikayo Tomori goolii addaan galcheen garaagarummaa goolii AC Milan deebisuus Interin shaampiyoonummaa irraa daangessu hanqateera. Inter Milan garaagarummaa qabxii AC Milan waliin qabu gara 17tti bal'ise taphoonni liigichaa 5 hafanuu shaampiyoonii ta'e. Seenaa darbii deelaa Maadoniinaa waggoota 116tiin kilaboonni kun lamaan wal mo'atanii shaampiyoonummaa yoo mirkaneeffatan Kanedaa yeroo jalqabaatii fi Simeone Inzaagiin durfamaa Scudetto isaa 20ffaa kan injifate Inter kana booda fooyituu asxaa mallattoo urjii 2 qabu kaawwachuun milkaa'ina isaa ibsata. Seerii A Itaaliitiin kilabni tokko waancaa Scudetto 10 yoo mo'e mallattoo urjii tokkoon bakka buufamee fooyituu irratti maxxanfata. Waggoota 3 darban Simeone Inzaagii jalatti kan dadammaqee fi bara darbe Champions Leaguein xumuraaf ga'ee waancaa kan dhabe Inter taphoota liigichaa 27 darban hin mo'atamne. Walumaa galaanis tapha Seerii A tokko qofaa injifatame. Yeroon tapha idilee xumuramee daqiiqaa qisaasa'e dabalame 93ffaa irratti taphataan AC Milan Theo Hernandezii fi kan Inter Denzel Dumfries walloluu isaaniitiin kaardii diimaadhaan dirree yoo ari'ataman daqiiqaa 97ffaa irratti ammoo Calabriaan naamusa hin malle mul'iseen kaardii diimaa argee AC Milan taphattoota 9 taphicha xumure. Dursaan taphattoota Inter Milaniif shaampiyooniin addunyaa Lautaro Martinez carraa kanatti fayyadamuu qabna jedheen ture itti milkoofneerra jedhe. Lautaro Martinez Federico Di Marco waliin dagalee goolii irra bahanii gammachuu isaanii ennaa ibsanus mul'ateera. Waggoota 24 dura taphataa ta'ee Lazio waliin waancaa kana injifatee kan ture Simeone Inzaghi dorgommicha yeroo eegallu bifa kanaan milkoofna jedhee hin yaanneen ture miseensonni kilabichaa hunduu gammachuu qooddatanudha jechuun ifaajeef dafqa waggoota 3 booda milkaa'ina irra ga'etti gammadu dubbateera. Warri Nerazzurri taphoota darbii deelaa Maadoniinaa 6 darban injifachuunis kana dura AC Milan seenaa yeroo 2 hojjatee ture qooddataniiru. Number 20 is no longer a dream, it's a reality now. One star becomes 2. Tapha biraa kaleessaatiin taphataa duraanii Inter Milan kan ture Thiago Motaan kan durfamu Bolognaan gara Stadio Olimpico deeme goolii 3-1 Roomaa injifatee deebi'eera. Kanaanis sadarkaa 4ffaa qabatee bara 1964 booda Champions League kilaboota Awurooppaa irratti hirmaachuuf carraaqqii itti jiru jabeeffateera. Premier League Englandiin har'a galgala sa'aatii 4tti darbii Londoniin Arsenal Chelsea keessummeessa. Arsenal qabxii 74 Chelsea 47 qabatee sadarkaa saglaffaa irra taa'ee walitti dhufu. Premier Leagueidhaan caasaa haaraan erga eegalee asitti si'a 63ffaaf waliin taphachuuf jiru. Arsenal 25 Chelsea 20 qabu si'a 20 wal mo'aniiru 18 qixa ba'aniiru. Marsaa dura bara dorgommii kanaa jechuudha. Kilaboonni kun lamaan lama qixa ture kan isaanii xumuraan bara darbe caamsaa keessa jechuudha. Emirates Arsenal 3-1 injifatee ture Chelsea akkasumas Stamford Bridgetti ammoo Arsenal 1-0 dhaqaa galaan injifachuu isaa kan yaadannudha. Barana yeroo murteessaa kanatti immoo irra deebi'anii dhufaniiru. Gama Chelseatiin har'a Cole Palmer dheengaddaa tapha waancaa FA Englandiin booda dhukkubsatee ture. Kaleessa shaakala hin hojjenne tapharraatiif akka hin qaqqabne himamaa jira. Mauricio Pochettinonis boru ganama jedhanii kaleessa har'a jechuu isaaniiti. Shaakala irratti jijjiiramni yoo jiraate kan ilaallu ta'a malee waan taphatu natti hin fakkaatu jechuun dubbataniiru. Chelsea'itti hir'isa taphataan kun jiraachuu baachuun isaa jedhameeti kan eegamu.
taphoota Premier League England shan darbaniin goolii galcheera. Taphataan kun Malo Gusto akkasuma Ben Chilwell taphachuun isaanii shakkii akka ta'e himameera. Arteetaan Chelsea iddoo hirmaannaa dorgommii ardii Awurooppaa argachuuf morkachaa jira waan ta'eef murtii jabaachuu danda'a yaadee dhukaaseera. Sadarkaa jahaffaarra kan jiru Newcastle wajjin garaagarummaa qabxii 3 qofa kan qabu. Chelsea sanuu tapha qixxeessuu qaba, kanaafuu isa kana yaadaa taphataa. Chelsea Premier League Englandin guraandhala darbe erga Wolvesiin goolii 4-2 mo'amee asitti hin injifatamne, kanaafuu Arsenaaliin miira akkasii keessa ta'eeti kan inni darbii Londoniin ittiin morkatu. Championship Englandin Leeds United injifachuun sadarkaa lammaffaatti deebi'e. Kallattiin kilaboota lama gara Premier League'itti kan itti guddatan keessaa tokko ta'uuf kan morkachaa jiru Leeds United goolii 4-3 Middlesbrough injifate. Somerville peenaalitiif taphaan goolii 2, Patrick Bamford fi Wilfred Nyooton goolii tokko galchaniiru. Leeds qabxii 90 gara sadarkaa lammaffaatti ol siqeera. Ta'us tapha qixxeessuu tokko kan qabu Ipswich Town yoo mo'ate garuu gara sadarkaa sadaffaatti gadi siqa. Leeds taphoota lamaan isa hafan Queen's Park Rangers fi Southampton waliin taphatee mo'achuu cinaatti injifatamuu Leicester City fi Ipswich Town eeguufis ni dirqama. Championship England dursaa kan jiru Leicester Cityin tapha har'a galgala Southampton waliin taphatu yoo mo'ate garaagarummaa qabxii 4 dursaa carraa gara Premier League'itti guddachuu bal'ifata. Nottingham Forest peenaalitii 3 dhorkameera jechuun sagaleen abbootii murtee VAR akka gadhiifamu gaafate. Premier League Englandin tapha dilbata darbe kilaboonni yaaddoo liigichaa keessaa bu'uuf qabanii fi bara kana qabxiin irraa hir'ifame waliin taphataniin Everton goolii 2-0 Nottingham Forest injifachuun isaanii yaadatama. Ta'us taphaan booda Nottingham Forest sababa abbaan murtee VAR Stuart Atwell deeggaraa Luton Town ta'aniif peenaalitii argachuu qabnu 3 nu dhabsiisaniiru jechuun boordii abbootii murtee taphoota professionaalaa PG Mollitti iyyataniiru. Luton Town sadarkaa gadii keessa jiru qabxii tokko qofaan Nottingham Forest sadarkaa 17ffaarra jiruun caalama. Iyyannoo isaanii haasaan abbootii murtee VAR waliin taasisaa turan dhaga'uu barbaanna jechuun Nottingham Forest gaafateera. Forest daqiiqaa 24ffaarratti Ashley Young balleessaan Giovanni Reina irratti hojjate. Daqiiqaa 4ffaarratti ammoo Ashley Young irra deebiin kubbaan harkaan tuqee fi 56ffaarratti Ashley Young balleessaan Callum Hudson-Odoi irratti hojjate peenaalitii ta'uu danda'a jechuun amanu. PG Moll guyyoota dhufan gidduutti haasaa qaamota lamaanii gidduu ture ifa godhaa jedhamee eegama. Andy Coleef John Terryin galmee kabajaa Premier League England irratti galmaa'an. Taphattoota duraanii Premier League England 15 keessaa deeggartoonni idil addunyaa sagalee kennuun taphattoonni simboo Premier League England turan kun lamaan Andy Cole fi John Terryin filatamuun liigichi beeksiseera. Bara kana Ashley Cole dursee yoo filatamu taphataan duraanii Manchester United Andy Cole fi kan Chelsea John Terry taphattoota 23ffaa fi 24ffaa galmee kanarratti katabaman ta'aniiru. Taphattoota kanneen sadan Ashley Cole, Andy Cole fi John Terryin boru sagantaa Londonitti qophaa'u irratti ifatti beekamtii argatu. Seenaa Premier League Englandin taphataan goolii hedduu galchuun sadarkaa 4ffaa irratti argamu Andy Cole Manchester United waliin waancaa Premier League England 5 yoo injifatu walumaa galaan kilaboota garaagaraa keessatti taphoota 414 goolii 187 galcheera. Dursaan taphattoota duraanii Chelsea John Terryin kilabii London Chelsea wajjin waancaa Premier League 5 akka argatu gargaareera. Seenaa Premier Leaguein goolii 41 galchuun taphataa sarara ittisaa goolii hedduu galchees yoo ta'u taphoota 214 inni taphate irratti ammoo gareen isaa goolii otoon keessummeessin ba'uun taphataa seenaa qabudha. Cardiff Cityin sababa du'aa Emiliano Salaan euro miliyoona 100 fi miliyoona 20 kasaaru beeksise. Bara 2019 yeroo Emiliano Salaan balaa xiyyaaraatiin lubbuun isaa darbe irraa kaasee Cardiff paawundii miliyoona 100 ol akka kasaare himateera. Kasaaraan kun ogeessota seeraatiin gadi fageenyaan erga ilaalameen booda euro miliyoona 100 fi miliyoona 20 akka ta'e abukaatoon kilaba Wales Selin Jones dubbateera. Himanni kun mana murtii
Nons lixa Firaansitti argamutti kan dhiyaate yoo ta'u Nons hanga fulbaana 23tti deebii akka kennuuf yeroon laatameefii jira. Abbootiin seeraa Nons himannaa haaraa kana yeroo kennineefi qorachuu ni barbaannas jedhaniiru. Fabio Cannavaro leenjisaa Udinese ta'uun hanga xumura bara dorgommii kanaatti qacarame. Seerie Itaaliin yaaddoo liigicha keessaa bu'uu kan qabu Udineseen leenjisaa kilabichaa Gabriele Schioffi hojiirraa kaasuun bakka isaa taphataa seena qabeessa duraanii Itaalii Fabio Cannavaro qacaruu beeksiseera. Sanbata Udineseen Hellas Veronaan goolii 1-0 erga mo'ameen booda kilabichi miseensota kilabichaa hunda geggeessuun isaanii yaadatama. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduuwwan ispoortii yeroo kanaaf qabanne kanneen